جرتو بدا جراتا جوتا تكينيا كالي ورين نفجب اللفي يادن نو إساني را مال نانجد أن يوهفي نتمود أبو سانيف كومت نسلمان آيا مانا كوت تفو الرا تكيه مچو ويا جدئ فهي مچو في اسم فول دربه إذا هالكن كتير كواميتشي نجاي غرو يرون نجبا بتوسي جتشا فنانا بوليتي كيدان أصور رفني رفير علمي كيساني كانشر ألمين هفني أكمين أبسيافا حفظ أكمين رفا قويا يادن نو غوتا سنو كنرفان كاللو كان المان بكر واري أبا شانقو في بلو warra oromummaadhaa fi dhiigni isaanii dhiige warra onneen isaanii tulluu gabrummaa diige goota dhiiga isaatiin daangaan nuuf sararame biyya isaatii falmatee kan biyyaaf ari'ame warra homaa yakkine warra hin qabne cubbuu oromummaa falmanii warra nuuf kennan lubbuu akkamitti raafa eenyummaa koo hadhaatiif warra kaffalan aarsa qubee isaan bocaniini katabee isaan faarsa jechinatti xiqqaatu si yoo waan isaanii dubbadhu funaanee haadhee baasa isaanitti hin qusadhu isaanuu lubbuu qaalii oromotti hin qusanne kanaaf lallabee faarsa dhaloonni akkan daganne qabsoo elemoo qilxuu oolmaa bakrii saapphaloo hambaa calii calanqoo korommii arfan qalloo akka fakkeenya ta'uu dhalootaaf yeroo hundaa qabsoo qawweef qalamaa kan jaarraa abbaa gadaa kallachuu nu garsiise qabsoo sirbaa fi qawwee dhuka qabsoo oromoo jaal Mustafaa Harawwee kutusii fi hangaffanii warra xiiqiin biqilche warra lafeen dalla'ee eenyummaa nuuf itiche kan dhiigaan nu tikfatanii caba keenya cabanii hin dagannu yoomiyyuu oolmaa nurraa qabani seenaa sobaan xuraa'ee kanneen nurraa dhiqanii kanneen oromoof ifanii akka dungoo baqanii Abubakar Muusaa fi Ismaa'il Muhammadi Suleyman Yuusufii fi Dr. Muhammad Rashaadi kan akka Turee Leencoo kan akka Aammee Kabiiraa mootii aartii oromoo kan akka Alii Birraa buca aartii oromoo tokkummaa qabsiisanii gatii irree tokkoomee warra nu garsiisanii eenyummaa fi afaan sabaa aadaa duudhaa fi safuu waardiyyaa dhaabbatanii dhalootatti akka lufu guyni abdii qabsiisanii sabboontonni ganama bobayaa adda ga'e waggoota 60 oromoodhaaf kan ife baqee akka dungootti faajjiin aartii oromoo baandii arfan qallooti nan sobe mee waa isin gaafadhu guca qabsoo tokkummaa nu darbe isaanirraa nu hoo dhaloonni qubee garam geessutti jirra waan adda hojjetaniini boru seenaaf kaayatu naafsi dhaloonni boruu mee maaliin nu yaadatu inni boruu haafu biqiltuun tokkummaa kan dhiigaan magarsanii irbuun tokkummaadhaa kalee nu dabarsanii kaayoo goota kalee irraa kakuun fuune isa waadaa galleef osoo jarrin duune hafuura dhumaatiin adaraa dhaamatanii irbuu nu dabarsanii ulfinnaan waamanii isa kakuun fuune gootota duriirraa kararra ganne moo galma geessu jirra warri hafuura dhumaan adaraa dhaamatanii eessaan akka geenne silaa nu gaafatanii maali deebiin keenya silaa maal deebisna eessaan geenne jenna maalitti mudhisna hin ka'aniif malee osoo du'aa ka'uuf carraa argatanii haala keessa jirru ijaan daawwatanii waa'ee ilaalchaa fi burjaajii dhaloota har'aa kan arganii maal nuun jedhu laata
Oromoon gaaf kutaan wal qoodnu ilmaan haadha takkaa gaafa waliin oodnu riqichi tokkummaa lafeen ijaarame gaafa dhaloota qubeen dalla jijjiirame yoo galmaan hin gayini kaayyoo isaanii fuune nullee akka isaanitti kaayyoodhaaf jiraannee kaayyoorra yoon duune tarsiimoo isaanii irra walii gallee daandii isaan baasan irra yoon imalle maali bu'aan isaa yaadannoo isaaniitiif walitti bayuuni guyyaa lakkawanii baraan kabajuuni maali bu'aan isaa kaayyoo isaanii gannee maqaa isaanii kaasuun kan hadhaada gannee kan kaleessaa faarsuun anatti hin fakkaatu wixineef mul'anni Abubakar Muusaa osoo galma gahee boqatti lubbuunsaa xurree isaan saaqanii irratti ciccinee kubbaa isaanii finnee gaaf manii galchine gatii lubbuu gootaa gumaan gaafas baa gaafas maqaan keenyas goota waliin ka'a kanaafuu akka qoma dhiibnee lallabnee faarsinu kaayyoo karattafe galma haa geessinu kaayyoon arfan qalloo mul'anni jalqaba dhaloota qubeetiin galma gayuu qaba galatooma